Dilaan asitti rakkadhee garaa kana namni akka Haasawa kee- baxaabbaxamee rakkadhee bakka tana ciisu eenyuun na gargaare? Mataa zakkoo bichi bishaan na obaase, nama bishaan na obaasu dhabee. Amma sun dhiyoo Amma eessa jira obboleessi kiyya gaafa? Achirraas kan. Waan takka naa kennine boo. Tun dhiyoo Waan kanaa. takka naa Ati caalaa kennine. biratti beeloftee. Hin beeloynu. Isaan na beeleysu. Mana isaanii dhaqee na beeleysu. Naa eeyyamtee atis caalaa soddaa keetti beektee kabajaa namni walii qabu gootee fi inninis eessuma Ana ijoollee. achitti gaa. La hojjumaan jiraanna, inninis eessuma ijoollee tiyyaati jee kabajaa sii godhee atis kabajaa gooteef. An kabajaa Waan feetan irraa xalabadhu siifiin godha. Siifi soddummaa isaatiif siifi kabajaa teessan takka illee hin barbaadu. Ani barda barbaadde inni kanaaf kara jedhee hin qabu. Maallaqa bakka itti na jalaa guurte. Waan feete maallaqa taanaa waan Galii kee feete dafii irraa naa deebisi, amma yeroo tanatti dhageeffadhu, amma yeroo tanatti dafii lafa naa kaa'i. Kana isa kana maan gaafatanii situ dhiira. An haa. Ani intala hin qabu, intala tam kennuudhaaf akkana godhatta. Inni cabsaa si dubbata. Ati jaarsa jaartii lama jaarsa jaartii lama yaadaba. Aboo bajalli haaqii. Intala tam Aboo faani kennuudhaaf mussaa akkana haa godhatta. waliin. Caalaa yoodhaanii fi hafarsaa asitti arkee hafarsaanii fi inni asitti wal arkan maammatti. Dheengadda harkana cabsee ja'a. Beeki bakka tana mushaakila meeqaa dhufaa. Ol ka'ii akkanumatti hafarsaadhaa taa'u caalaa fayyisii hoggunaan jette, mee jarri kun maal wal godhaa? Harka dheengadda caccabsee harki kun ilaa amma gukana qabattu na dhukkubaa ja'a. Hayyee harka kanaan irraa kafaladhaa ja'a, harka kiyya isaan akkana na godhe. Hayyee dhiiga biraatu as bu'an intalti tun obboleessaa fi jaarsa waliin fixxee naan jedhan. Ayya tanan tanaaf na dhibdee dubbiin tun osoo jette bar gabaa baay'ee. Wanni niifiin obboleessa kiyya kalee agartee Mahammad aara sanii waan inni dalage eda akkaan ta'u dhabeetiin hoggaa inni seenicha ol seenan ulaa bani jee ulaa akkana ga'u ga'u godha. Tanarra dhaabbadheetiin akka hafarsaa waan biraa keessa hin galle jee yeroo hanga xiqqaa wali gadhiifne sanitti waan isaan dalagan garte. Rabshaa meeqa buute. Waan san taateefu kalee safarsaa akkaan tasgabbeessa jeetiin akkas godhe. Amma isaas fayyiseetiin haa fayyu obboleessi kiyyaas. Hoggaa fayye booda tasgabbeessee waa hunda amansiisa. Obboleessi kiyya ammarraa illee taakkaa jee Ayya. Kalaas obboleessi kiyya irraa kaatee jirti Mahammad. Obboleessi kiyya kalaas xabii hasaawa. Ayyee gaafadhu ayyee. Dawaan obboleessi kiyya godhee fi ta caalaa adda ta caalaa jabtuun itti godhe. Obboleessi kiyya immoo akkanuma innaan olaal dammaqee galtaa waan basiidha ta obboleessi kiyyaa. Hafarsaa. Hafarsaa. Amma xabii jirtaa caalaan as jira. Caalaan amma xabii takka adda hin beeku waan takka farsaa. Ee alhamdulillah rabbil alamin jira beeka jira jira bira jirtaa. Maalii maal qabdaa yaada kiyyaa fi yaada Saamee caalaa. kalee saamee gatti manaa bee maal amma halkan jirra. Haala koo. Ee halkan jira halna bira jirtaa. Laali caalaa fi ijoollee xabii haasayi. Fayya qabdaa farsaa sirraa kutte wanni hundi. Naa galfatte jaala. Ee caalaa galfadde hafarsaa yeroo saniif ati mushaakila goonaaniin dawaa si kannee beekaa akka eda guutuu rabshaa dila san goote si godhe kalee cufaa. Beekaan si rabbashe akkasitti. Ani akka si godhe ati kun obboleessi kiyya an si miidhuudhaaf yaalii takka hin qabu. Caalaa fi ijoollee tiyya Amma yaadni naata kee maaliti? Yaadni kiyya caalaa fi ijoollee tiyya naata Sa'a qabbaloon digdamii fedha. afuriif maa qabbiin irra keessee amma irra kaatee maal Ee akkaan hojjedhu? caalaa fi ijoollee tiyya akka naata qabbaltuun fedhaa. Akkamiin godhee si taqabbalan? Naata qabbaluu yaa'anii aayilaasiitii ilmaan lameen siitii fi abbaa Akkam mana akkaan sii ta'uu feeta? Akkaanii fi naa eeyyamtee atis caalaa soddaa keetti beektee kabajaa namni walii qabu gootee fi inninis eessuma Ana ijoollee achitti gaa. La hojjumaan jiraanna, inninis eessuma ijoollee tiyyaati jee kabajaa sii godhee atis kabajaa gooteef. An kabajaa Waan feetan irraa xalabadhu siifiin godha. Sii fi soddummaa isaatiif sii fi kabajaa teessan takka illee hin barbaadu. Ani barda barbaadde inni kanaaf kara jedhee hin qabu. Maallaqa bakka itti na jalaa guurte. Waan feete maallaqa taanaa waan Galii kee feete dafii irraa naa xalabadhu. deebisi, amma yeroo tanatti dhageeffadhu, amma yeroo tanatti dafii lafa naa kaa'i. Kana jechuun iyyata dhageen itti dhufe. Isi Intala akka kana jaalattee gurbaan jaalattee isa. Ayyee. Ani jaalanne obboleessa kiyya akkaan itti si dubbadhu qaanfadheetiin taa'u jiraan an jedhe. Ayyee. Hayyee akkasii kayna jala. Hayyee jee fuudhee baasee bira fide. Akkasitti jechuun gurbaa fi obboleettiidhaa fi inni kaan jechuu kana yaa'iidhaaf. Hogguu yaa'iif kaan nuti bishaan duuneen bullu dhayineef jechuudha. Achi cafaqneef cafaqamneef galle. Sanboota kaatee ala baatee jechuumas. Ayyee. Ilmoo namaa gararraa garaa baasteet. Gabaabsa maasoo biraa Dhaggeeffadhu waamee goote. Maallaqa kiyya mana kophatti irraa kireessatiin ilmaan isii raashina isii mataa isii dibata isii nyaata isii guututti dirichitti akka ilmoo ijaara jira. Si godhee jechuudha. Ee anaa godhee. Inni kan hin dide. Ani takkaa Takka isa bira qaba, isa Dhaabbadhu si mataa zakkoomtiin na bira dhaabbate namni tokko kan na bira dhaabbate Isii buusaa jira. Dilaan rakkate sana eessa jirtaati? Hanga dhiyootan jechuun. San booda eegatti ni dabalamte. Waa meeqa akkasii waliin nu hojjechiisaa jirtus arku jirta. Obsi maama wayii isa gaafadha. Arku jirta jedheetiinis Amma- Ayyee kiimee wanni kun hin jiru moo hin jiru? Obsi naa isa gaafata. Dilaan asitti rakkadhee garaa sana namni akka Haasawaa mee barsiisaa sirraa haasawaa jira. Asi baxaabbaxamee rakkadhee bakka tana ciisu eenyuun na gargaare mataa zakkoo bichi bishaan na obaase nama bishaan na obaasu dhabee. Amma sun dhiyoo Abra isa jira obboleessa kiyya gaafa. Achirraas kan. Waan takka naa kannine boo. Tun dhiyoo kanaa Waan takka naa ati caalaa kannine. biratti beeloftee. Hin beeloynu. Isaan na beelaysu. Mana isaanii dhaqee na beelaysu. Inni sababa kamirratti bultii teessan seenee maallaqa isin baasuu danda'ee bichaa na gaafadhu. Bar kanallee itti deema. Amma kun isa biratti hin rakkannee hin dhoobanne. Ani Isa biratti rakkanne. dhoobadhee jirti mire. Bara Lola- dubbachuutti hin jiru. Maamma- Turjumaan ofitti hin jiru. Maamma- Afaan waliitiin. Ati wanni turjumaa taateef waa'ee isaanii hunda ijaan agartee Abboo- mas'uulummaa raawwattee beekan. Mas'uulummaa raawwattee. Afaan Oromootiin walii galuu jirra. Maama Zuliyaan ta'in. Masuulummaa eenyu? Hattaa mataa keetirra dhagee Muhammad hattaa mataa keetirra mas'uulumni gartee sabni itti mas'uulummaa si baasuu danda'ee. Abboo masuulummaa aduu balleessinii. Lafaan garagatta. Ente. Eh? Lafa ente ente. Hanqaanummaa takka hin qabu dhageeffadhu. Masuulummaan ati naa baasuu hin qabu. Boo ija kaameraa duratti osoo inni guutuu laalee harkisii kan nama. Amma deemi. Ayyaa sababa maalirratti maallaqa si baasuu danda'e. Yoo baafte maallaqa. Mallaqa kam naa baafte isa kunoo isin illee jirti hojii. Kaameraan taa'utti hin jiru obboleessa kiyya. Isin alatti si gaafadhee mallaqa. Yoo maallaqa takka. Isin mallaqumaa gaafadhee isin gaafadhee. Tajaajila jirti silaa Bultii beekte. obboleettii teetiitii isin bultima eenyutu ilma dhiiraa taatee seenuu hin qabdu tokkoffaa kabajaa dhabuu. Ana bultii taatee- Lammata isin Kabajaa obboleettii Boo bultii teetii. baraan jaartii namaatti seenee bara jalaa baafadhee guutuu miti. Duuba isin jaartii namaatti moo jaartii teetii? Laa, laa, laa. Jaartii namaatti Rooroo, miti isin. rooroo, rooroo. Obboleettii teetillee haa taatu jaartii namaatti bara. Anaaf suuraa isii jalaa baasee hoo Eh? yoo isii roorfamin wanni gubbaa jalaa baasuun na fuudha. Rooroo san jidduu cabsuu danda'uu qabde yoo rooroo jiraatte iyyuu. Dhaqeetiin dhaqee tumeef yaa. Eh? Tumeef. Ulee immoo. Eh, Ulee ni mi. tumeef. Saayiba isaa illee illee bareeda kiyya. Waan isin jirtu dhaggeeffadhu. Amma dheengadda si ergiteetiin hin tumte yaa. Na ergitee tumee na isin. Caalaa Isin si erge? Qabii naa fide naan jenne. Isin Eh? qabii naa fidi. Yoomi Qabii isin naa fide naan jettee na ergitee bire. Qabii naa fidi cabsee Wallahi cabsee maama jette. obboleessa kiyya ni farada wallahi faraddu limaamani. Yaa kimiya. Har'a silaa ati gartee miti. Silaa. Tafarsa. Eh? Isii tana ofii deemtee sitti dhufte moo situ dhufee manaa baase. Isaan dhufee manaan fuudhe afaan fiidiyoo jira hin kijibin gaa. Afaan dubbatuu hin gamu. Fiidiyoo jira kijiba himin. Isin lachuu na dhageeffadha. Faraddu fiidiyoo jira. Amma jiroo waati isin. Dhageeffadhu. Na gaafa jirta ma si gaafa jirta. Si gaafa jirta. La ilaaha illallah. Akka inni Yoo kijibu osoo ati argite osoo ati isii tana asiin baasin yookaan immoo sitti bilbilattee yoo dhufte Dhufee harka na qabee na fuudhee na baase. manaa dhuftee qabdee baaftee caalan jala dhufuu dide moo? Eh? Akkaan dhufeen. Ari'ee jala dhufuu dide. Fixa dhugaa dubbii akkaan dhufeen. Kanaan na caalaan. Nan dhufee bira. Kanaan yaammatee qonna Intala fuudhee inni rakkoo irra jirtu san akkuma isii telefoonaan natti himteen giseen dhufu akkee mire. Daroonii isaan gubbannaa deemu obboleettiin. Rakkoo bonaa beela jiru na agarra. Kan nu goote nurraa fudhaa deemaanii jette jechuudha. Aboo obboleettiin naqu jaarsa jiraa bara amma isii tana amma bakka baruu barbaade. Isatu ari'ee manaa baasee sitti dhuftee jala Sokkitee dhufuu mana dhabe si moo? dhuftee jiin. Sokkitee dhufte moo? Aboo Sitti dhufee dhaggeeffadhu. dhaabara amma. Dhaggeeffadhu. Deemsaa kan gahaa qabdi. Ulumaan na gubbaa inni intalti kun gurbaa kaatee ana goote fudhuurraa deemini wanni isin jettan ammaatu goomte hoo. Ulee wanni sitti haa ba'u ulee yoo sitti ba'e jaartii isaa ta'e inni waan takka hin godhin ta'e inni waan takka hin rakkisin. Maama dhuftee yoo manaa sokkitee mana buute, si dhuftee Obboleessa mi waan feetoo taate. Caalaan akkam jee Akkasitti dhufa jee ta'uunsa. intala takka ta'u obboleeyyan dhufanii manaa fuudhan akkam jee jala dhufan. Wanni dhaggeeffadhu waan isitti telefoonaan naan jette san akkaan dhufetti harkeetiin inni salphaan danda'u jee fudhu narraa deemu jee ulumaan eegale isilleen obboleettiileen harkaan danda'u bultii Wallaahi namni ulee si eegale hin jiru. Rakkoo sitti batte. Nam tokko kan Maal siin jette mee telefoonaan. Duuba rakkoo kana isa kana maan gaafatanii situ dhiira. an haa. Ani intala hin qabu intala tam kennuudhaaf akkana godhatta. Inni cabsaa si dubbata. Ati jaarsa jaartii kami haa ta'a. Aboo majalli haa kiyyi. Intala tam Aboo faani nussam haa wal jedhu. Intala tam cabsaa dubbata. Safarsaa ussam. Intalli Jaartii teessan dhorkama kimiyaa teenya jaartii teessan dhorkama. Aboo saanyiidha akkana hin jiru namni nu Intala ajaa'iba. didde kimiyaa teenya. Gubbaa guddaa kana ilma dhiiraa guddaa ta'u kana akkam Farda godhu isaa san bakka dho'isuu deemta. Akkam godhu deemta mee intalli didde. Fiddee taguuga ta'u kana akkam naa ta'uuf deemta. Aboo Hayyaa kana gidee Ugni taa'u abbaa keekii yaati laala. kutattee nyaachuu deemta gurbaa. Siitiin Haamtu toltuun beeyi. Siin nyaata. La siitiin ilaaha illallah.